Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wiixataa qabee hamma jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaaf walakkaa jalqabee hanga sa'a sadiitti meetir baandii 22, 25 31 irratti Waashintan DC irraa akka dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoodhaa raadiyoo marsaa intarneetiif saatalaayitii naayilsaatiin akkasumas feesbuukiidhaan sagantaa keenya hordofaa akka jirtan dhaggeeffatoonni keenya jaallatamoon nagaan keenya bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu akka mooltan guyyaan roobii adoolessa 7 barri 2021 keessummeessituun keessan har'aan jaallannee gammadaati. Magaalaa Finfinnee keessa ka jiraataniif dhalattoota Tigraay namoonni ta'an akkasumas gaazexessoonni hidhamuun ibsamee jira gabaasa qabna. Barattoonni Yuunivarsiitii Amboo kanneen naannolee adda addaa irraa dhufan garaagarummaa jiru irratti wal danda'uu fi wal hubachuudhaan rakkoolee uumaman furuu ni danda'amaa jedhu dirree deemokiraasii irratti itti deebina. Torbanitti ka dhiyaatu gulaalaan ejjennaa mootummaa Yuunaayitid Isteets calaqqisu immoo waa'ee malaammaltummaa fi mala ittiin ittisan irratti fuulleeffata. Kanneeniif ka biroof haga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya. Piroodiisariin Tamsaasa har'aa Birhaan Haayiluu, tamsaasa intarneetiif miidiyaa hawaasummaa ka qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti. Oduuf gara Tuujubeetti dabarra. Akkam ooltan oduun galgala kanaaf qabnu kunoo. Walqaayit Xagadeef Raayyaa deebisanii qabachuuf sochiin taasifamaa jiru uummata Amaaraa biratti fudhatama hin qabu jechuudhaan bulchaan naannoo Amaaraa Aaganyo Tashaagar dubbataniiru. Bulchaan kun itti aansuudhaan dubbii tuqachuun yoo jiraate naannoon isaanii qophaa'ee akka eegu ibsan. Humni naannoo Amaaraa Tigraay dhiyaa keessaa haa ba'u jechuun haal-duree Addi Bilisummaa Uummata Tigraay kaa'e itti aanseeti bulchaan naannoo Amaaraa ibsa kana kan kennan. Obbo Aaganyoon dhimma Walqaayit ilaalchisee gaazexeessota biyya keessaaf ibsa kennaniin kana dubbatan. Gaaffiin Walqaayit gaaffii eenyummaa uummataa waggoota 30ti jedhan. TPLF'n humnaan naannoleen qabamaniif gaaffii eenyummaasaaf uummati gatii baaseera ka jedhan Obbo Aaganyoon naannoon sun naannoo Amaaraati nu jalatti bulaa jira jechuun ibsan. Walqaayit Xagadee kana booda humnaan fudhanna ka jedhu yaadamuu hin qabu jedhanii TPLF naannoo sanatti tarkaanfii waraanaa fudhachuu akka hin yaadne Obbo Aaganyoon akeekkachiisaniiru jechuun Asteer Misgaanaaw Baahir Daar irraa gabaasteetti. Gama biraan pirezidaantiin naannoo Tigraay Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el kaleessa baatilee 8 booda televiziyoona Tigraay irratti dhiyaachuun haasaa dhageessisaniin hoogganni Tigraay erga baatii Sadaasaa qabee rakkoo isa mudate ibsuun kan ulfaatuuf yeroo hamaadha jechuudhaan weerartoota dura dhaabbatee ce'uuf ulfaataa, injifannoo gonfachuunis dukkana fakkaatee yerootti mul'ate ture jedhan. Humna weeraru kan ittiin jedhan baatilee saddeettan darbaniif Tigraayiin kaartaa addunyaarraa dhabamsiisuuf uummata Tigraay dachee kanarraa haxaa'uuf akkasumas sanyii isaa bal'eessuuf weerarri wal duraa duubaa raawwatameera ka jedhan Dr. Dabratsiyoon humnoonni kun jaarraa 21ffaa keessallee kan abjuun yaaduun nama rakkisu gocha gara jabinaa raawwachuudhaan hawaasa addunyaa utuu nafin ka rifaasise gocha hamminaa raawwataniiru jedhan. ህዝቢ ትግራይ ብመሪርን ነዊሕን ዕጥቃዊ ቃልሲ ብደሙን ኣዕፅምቱን ዘረጋገፆም መሰል ዓርሰ ውሳነን ዓርሰ ምሕደርኡን ክምንጥሉ፣ መንነቱን ብሄራዊ ክብሩን ግሂሶም ኣብ ዝሓለፉ 30 ዓመታት ብፅፍሩን ረሃፁን። Uummata Tigraay qabsoo hidhannoo dheeraa dhiigaaf lafee isaan kan mirkaneesse hiree ofii ofiin murteeffachuuf mirga isaa ofiin of bulchuu harkaa butuuf eenyummaaf kabajaa isaa biyyoolessaa cabsanii waggoottan soddomman darbe qabeenyaa inni dafqee horate saamanii gubaniif mancaasanii akka inni boodatti deebi'uuf hiyyoomu beelaaf dhukkubaan akka inni dhumu hawwa hamaa kanarraa kan hafe immoo baqatee akka inni tamsa'u gochuuf boolla isaan hin qonne hin jiru. Tigraay boodatti ka deebisu humni lafa kanarra jiru tokko iyyuu hin jiru jedhan. Kanaaf uummata Tigraay kan isa barbaachisu wal duraa duubaan tarreessanii hatattamaan yeroo gabaabaa keessatti fuula duratti tarkaanfachuun waan hin oolle jecha kana immoo hojiin kan agarsiisnu ta'uu keenya firaaf diinni beekuu qaba jedhan. Sagantaalee keenya nagaa, misoomaaf demokiraasii mudhii keenya cimsinee hidhachuun hojjennee jijjiirama hawaasaa heddumminaan galmeessuudhaan injifannoo kabiroo ni galmeessinaa jechuudhaan Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el dubbataniiru. Ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinkan kaleessa muummicha ministeeraa Abiy Ahmed waliin mari'atanii jiran. Ministirichi qaamotiin martinuu kanneen walitti bu'iinsa biyyattii keessaa irratti hirmaatan yeroo hin murtaa'iniif akkasumas dhukaasa dhaabiinsa irratti akka waliigalan cimsanii yaadachiisaniiru. Ministirichi riqicha gara Tigraayitti geessu manca'uusaaf daandiin dhabamuusaa balaaleffataniiru. Humnoonni Eertiraaf kan naannoo Amaaraa guutummaadhaan Tigraay keessaa akka ba'an dabalatee Adoolessa 2 gola naga eegumsaatiin tarkaanfiiwwan tarreeffaman hojiirra oolchuuf akka cichan muummicha ministeeraa Abiyyiin yaadachiisaniiru. Gargaarsa namoomaaf danqaa malee daandiin akka saaqamu, kanneen dhiittaa mirga namaa suukanneessaa raawwatanis seeratti akka dhiyaatan gochuuf adeemsi ifaa ta'e akka jiraatu, daangaan Itiyoophiyaa kan keessaas ta'e alaa humnaan yookaan heera biyyaa cabsuun akka hin tuqamne mirkaneessaniiru. Itti dabaluudhaanis ministirichi addaddummaa gosaaf ka siyaasaa biyyattiif furmaata waariinsaa fiduuf hojiin rakkisaa ta'e ka mariin siyaasaa hunda hirmaachise hatattamaan akka geggeeffamu irra deebi'uun gaafataniiru jechuudhaan dubbii himaa ministiriin dhimma alaa Need Piraayis beeksisaniiru. Ministeerri Odeeffannoo Eertiraa Yemaana Gabramasqal ergaa Tiwiitarii irratti barreessaniin Addi Bilisummaa Uummata Tigraay mooraa baqataa dabalee ajjeechaa haaloo ba'iinsaa namoota nagaa irratti geggeessaa jira jedhan. Haa ta'u malee gochi suukanneessaan akkasiif hojiin seeraan alaa tplf dhaabolii tokkummaa mootummootaa kan akka OCHA, UNHCR fi akkasumas caasaalee sabaa himaa mootummootaaf kanneen hidhata isaanii qaban siyaasaaf waan itti fayyadamaniif haguugame jedhan. Masriif Sudaan Itiyoophiyaan waliigaltee irra utuu hin ga'amiin ka falmisiisaa ta'e hidha laga Abbayyaa marsaa lammataaf bishaan itti guutuuf ka jirtu ta'uu beeksisuu ishee fudhatama dhabsiisanii jiran. Kunis golli naga eegumsaa ka tokkummaa mootummootaa kamisa borii walga'ii isaa jalqabuu dura muddama jiru hammeessa jedhamee jira. Masriin Wixata galgala Itiyoophiyaan hidha sana marsaa lammataaf akka bishaaniin guuttu itti himuu ishee labsitee jirti. Kibxata immoo Sudaan ergaa wal fakkaatu isee dhaqqabuu beeksifte. Garuu Itiyoophiyaan qabeenyaa bishaanii isaanii ilaalchisee sodaa akka qaban Masriif Sudaan waliin yeroo dheeraaf wal falmisiisaa akka ture hidha laga Abbayyaa bishaan guutuu sirnaan hin mirkaneessine. Aangawoonni Itiyoophiyaa maqaan isaanii akka hin tuqamne gaafatan Hojiin isaa baatii Adoolessaaf Hagayyaa keessa akka itti fufu ka dubbatan yoo ta'u, keessumaa yeroo gannaa roobi jiru bishaan guutuun adeemsa uumamaati jedhan. Itoophiyaan ganna bara 2020 hidha sana bishaan itti guutuuf sochii ennaa gootu, marsaan lammataa waliigalteerra ga'amus hafus Adoolessa bara 2021 kan itti fufu ta'uu labsitee jirti. Hidhi sun fedhii humna ibsaa uummata ishee miliyoona 100f miliyoona kudhanii guutuuf akkaan barbaachisaa akka ta'e illee beeksifteetti. Manni Maree Gamtaa Paartilee Moorkattootaa Naannoo Uummattoota Kibbaa filannoon biyyoolessaaf ka naannoo 6ffaan naannoo sanatti nagaadhaan akka geggeeffame ibsanii olaantummaa sagalee uummataa kan kabajame ta'uu beeksisan. Manni maree sun har'a magaalaa Hawaasaatti marii geggeesse irratti kanneen hirmaatan Bakka bu'oonni paartilee wiirtulee filannoo hanga tokko keessatti amanamummaaf dimokiraatawaa ta'uun filannoo sanaa faallaa dogoggoraawwan uumamaniiru jedhan. Manni maree sun paartilee siyaasaa 22 kan of keessaa qabu yoo ta'u, filannoo biyyoolessaaf kan naannoof naannolee adda addaa keessatti dorgomuu isaanii gumii sana irratti ibsamee jira. Filannoon bara kanaa wal balleessuuf siyaasa diinummaa adeemsa dhabamsiisuuf bu'uura ka diriirse ta'uu ittaanaa bulchaan naannoo Kibbaa obbo Ristuu Yirdaaw dubbataniiru jechuudhaan Yonaattaan Zabdiyoos gabaaseera. Yuunivarsiitii Jijjigaatti ka qophaa'e gumiin qorannaalee sadarkaa addunyaa Somaalee jireenya uummata Somaalee fooyyessuuf qabxiiwwan gargaaran kan itti argannedha jechuudhaan ittaanaa pirezidaantiin yuunivarsiitichaa beeksisaniiru. Bara 1978 keessa ka jalqabameef waggaa sadi sadiin ka geggeessamu gumii kanarratti naannoo addunyaarra yuunivarsiitiiwwan jiran irraa hayyoonni walitti dhufan barruulee qorannoo kan irratti dhiyeessan jechuun Addis Chakkol gabaaseera. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Amma immoo gara gabaasaaleetti ceena. Adda Bilisummaa Uummata Tigraay yookaan TPLF waliin hidhata qabuu ka jedhaman dhalattoonni bulchiisa naannoo Tigraayiif namoonni miidiyaa kanneen magaalaa Finfinnee keessa jiraatan hidhamuun ibsamee jira. Dhalattoota bulchiinsa naannoo Tigraay keessaa tokko ta'uu isaa kan ibse dargaggeessi Finfinnee keessa jiraatu tokko Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf akka ibsetti Sanbata darbe poolisoota uffata siviilii uffataniin qabamee ega aduun dhiyee booda gadhiifamuu ibsee jira. Dargaggeessi eenyummaan isaa akka hin ibsamne gaafate kun akka jedhutti isaa fi hiriyyoonni isaa Poolisootaan kan qabaman kan mootummaan shororkeessaa jedhee ramade tplf waliin hariiroo qabdu jechuun shakkamanii akka ta'e ibsee jira. Guyyaa har'aas hidhaan itti fufee akka jiru dubbate. Odeeffannoo walqabateen gaazexeessonni hidhamuu Komishinni Mirga Dhala Namaa Itiyoophiyaaf gareen mirga gaazexeessotaaf falmu CPJ jedhamu gabaasuun ni beekama. Gaazexeessonni hidhaman jedhaman kun Awuloo Miidiyaa fi Itiyoo Fooramiif kan hojjetan yoo ta'u, kanneen Awuloo Miidiyaa irraa hidhamanii fi waayiloonni isaanii kan hojii kanneen biroo erga hidhamanii torban tokko ka guute ta'us mana murtiitti hin dhiyaanne jedhu maatiin isaanii. VOAn poolisii federaalaa biraa odeeffannoo argachuuf yaaliin irra deddeebi'ee godhe yeroof hin milkoofne. Ta'us garuu itti aantuu kantiibaan magaalaa Finfinnee adde Adaanech Abeebee dhimma kana tokko tokkoon kaasuu baatan iyyuu Finfinnee keessa ta'anii kanneen akka jecha isaaniitti shororkeessaa ittiin jedhan TPLF kanneen deggeran jiraachuu ibsanii qaamota akkasii gaafatamtoota gochuun barbaachisaa ta'uu kaleessa dubbatan jechuudhaan Kennedy Abaate Finfinnee irraa kan gabaase qaba Bafaqaaduu dhiyeessa. Akka gabaasni Kennedy Abaatee qopheesse jedhutti hojjettoota miidiyaa fi gaazexeessota dabalatee namoonni dhalootaan naannoo Tigraay ta'anii Adda Bilisa Baasaa Saba Tigraay isa mootummaan dhiyeenya kana shororkeessummaatti ramadeetti dhiyeenya qabdu jechuudhaan humna mootummaatiin qabamanii hidhamaa jiraachuun isaanii akka isa yaaddesse Komishiiniin Mirga Namoomaa Itiyoophiyaa tibbana kana ibsa baaseen beeksisee ture. Dhimmichi eenyummaa irratti xiyyeeffachuudhaan lammiilee biyyattii shakkiidhaa fi loogiidhaaf akka hin saaxille sodaa qabus ibseera komishiinichi. Namoottan qabamanii hidhaman keessaa tokko akka ta'e kan Raadiyoo Sagalee Ameerikaatti hime dargaggoon jiraataan magaala Finfinnee, Sanbata ganama hiriyoota isaatii wajjin ittuu karaa irra deemaa jiruu poolisoota uffata siviilii uffataniin qabamanii erga hidhamanii booda gara galgalaa lamman isaanii hiikamanii tokko achitti hafuu isaa dubbateera. Eenyummaan isaa akka ifa hin taane kan gaafate dargaggoon kun akka jedhetti, isaan booddee namoottan qabamanii gara mana hidhaa isaan keessa turan seenan keessaa harki caalaan gaafatamanii gad lakkifamaniiru. የታሰርነው ቅዳሜ ዕለት ነው። ቅዳሜ ጠዋት አጋጣሚ ከመኪና ወርደን ሶስት ነበርን እኛ እና አጋጣሚ መርካቶ አዲስ አበባ Kan hidhamne Sanbata. Sanbata ganama konkolaataa keessaa buunee afaan Tigraay haasa'aa gara mana amantaa Ortodoksiitti adeemaa turre. Uffata siviilii warra uffatan yookiin uffata poolisii kan hin uffanneetu nu qabe. Maanni rakkoon jiraa jennaan lakkii rakkoon hin jiru buufata poolisiitti barbaadamtuu jedhan. Bilbila keenya nurkaa fuudhanii ilaalan homaan arganne. Ani fi hiriyyaan koo inni tokko waraqaa eenyummaa magaala Finfinnee qabna. Hiriyyaan keenya inni biroo waraqaan eenyummaa isaa kan naannoo Oromiyaa kan magaala Jimmaati. Akka isaa ta'ee isa irratti hin jabaatan. Lamman keenya baanee inni mana hidhaatti hafe. Nu booddees kan dhufan jiru. Achitti kan hidhamee ture nama 28. Achi mana hidhaa biraatti nu geessan. Achittis nu qoratanii galgala sa'a 12 keessa waraqaa eenyummaa ilaalanii kan Finfinnee gad lakkisanii warreen waraqaa eenyummaa naannoo qaban achitti hafan. Caalaan isaanii warreen waraqaa eenyummaa Tigraay qabanudha. Gara nama 10 kan ta'anutu hafe jedhe dargaggoon kun. Hiriyoonni isaa hidhamuu isaanii kan Raadiyoo Sagalee Ameerikaatti hime dargaggoon biroo hidhamtoota gaafachuudhaaf bakka itti hidhamanii beekuun akka hin dandeenye dubbateera. አሁን የኔ ጓደኛዬ እኔንም ንግድ ፍቃድ ልኬ ምናምን Hiriyyaan koo tokko eeyyama daldalaa kootiin wabiidhaan gara galgalaa gad lakkifameera. Caalaan isaanii gad lakkifamaniiru. Warri biroo garuu warri waraqaa eenyummaa Finfinnee hin qabne hin hiikamne. Eessa akka jiran hin beeknu. Eessa dhannee gaafannaa yemmuu jennu ofii isaaniitii dhufuu nuun jedhu jedheera dargaggoon kun. Karaa biraatiin gaazexeessonni hidhamuu isaanii Komishiiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa fi dhaabbanni mirga gaazexeessotaatiif falmu CPJ'n ibsa baasaniin beeksisaniiru. Gaazexeessonni hidhamaniiru jedhamanii wiirtuu miidiyaa Awaaloo fi Itiyoo Forum warreen jedhamamu warra toora marsariitii yookaan yuutuubii irratti hojjetanudha. Akkuma kanaan Itiyoo Forum irraa Abbabaa Baayyuu fi Yaayyeessaw Shimallis kan hidhaman yommuu ta'u, Awaaloo miidiyaa irraa gaazexeessota wajjin hojjettoonni biraas itti dabalamanii namoonni 12 hidhamuu isaanii maatiiwwan isaanii irraa baruun danda'ameera. Hojjettoonni Awaaloo miidiyaa erga hidhamanii torban tokko ta'us mana murtiitti akka hin dhiyaanne maatiiwwan isaanii Raadiyoo Sagalee Ameerikaatti himaniiru. ሚዲያ ወደ 12 ናቸው። 12ቱም ጋዜጠኞች ናቸው። Awuloo miidiyaa irraa nama 12 hojjettoonni hunduu hidhamaniiru. Ittuu sagantaa waraabaa jiranuu qabaman. Erga hidhamanii torban ta'eera. Roobii galgala qabaman kamisa ganama argineerra. Namni tokko erga hidhamee booda sa'aatii 24 keessatti mana murtiitti dhiyaachuudhaaf mirga qaba yookiin maatiidhaan gaafatamuu qaba. Kunoo torban ta'eera. As jiru namni nuun jedhu hin jiru. Yommuu ganama bari'u kaanee Finfinnee keessa jooraa oolla. Deebii kan nuuf kennu hin arganne jedhu maatiin hidhamtootaa kun. Gaazexeessonni kunii fi hojjettoonni biroo hiikamaniiru jedhamee himamus, maatiiwwan garuu wanti isaan beekan akka hin jirre ibsan. አርብ ስንሄድ ቸዋል የሚል ነገር ነው። ተለቀቁ የት ሄዱ? እሱን እኛ Jimaata yommuu deemnu, nu asii gallakkifneerraa, bakka isaan jiran hin beeknu nuun jedhan. Bakki nu dhaqne waajjira poolisii federaalaa isa Meeksikoo jirudha. Komishinii mirga namoomaa biras deemneerra. Eenyu isaaniiyyuu deebii nuu kennuu hin dandeenye. Gaafannee isinitti himnaa nuun jedhu. Furmaata nuuf kennaa, qaama furmaata nuuf kennu dhabneerra. Calluma jedhamee hiikamaniiru deemaa nuun jedhu. Hidhamaan tokko yommuu gallakkifamu mana isaa dhaqa. Garuu mana isaaniitti hin galle. Ijoollee keenyatti maal jennee maal himna? Kun mirga. Hidhamaan tokko maatiidhaan daawwatamuu qaba. Garuu homtuu hin jiru. Waan goonu wallaallee jedhu maatiin hidhamtoota kana. Hidhamuu dhalattoota Tigraay warreen magaala Finfinnee jiraatanii fi gaazexeessota ilaalchisee Komishiiniin mirga namoomaa Itiyoophiyaa dhimmicha hordofaa jiraachuu isaatii fi guyyaa 3n dura ibsa baaseen ala wanti haaraan akka hin jirre ibseera. Dhimma kanarratti poolisii federaalaa irraa deebii argachuudhaaf yaaliin godhame yeroodhaaf hin milkoofne. Haa ta'u malee, itti aantuun kantiibaa magaala Finfinnee Adaanech Abeebee hooggantoota bulchiinsa magaalichaa sadarkaa adda addaa irra jiran wajjiniin haala qabatamaa yeroo irratti marii taasisan irratti dhimma kana kallattiidhaan kaasuu baatanis, Finfinnee keessa taa'anii qaama isaan shororkeessaa jedhanii waamanii Adda Bilisa Baasaa Saba Tigraay namoonni deggeran jiraachuu isaanii ibsanii, qaamolee kana itti gaafatamtoota gochuun akka barbaachisaa ta'e ibsaniiru. እስካሁን ድረስ ያለውን ትዕግስት ህዝብን ከዚህ ለመለየት Amma ammaatti obsa godhame, sabaa fi garee shororkeessaa juuntaa addaan baasuu fi yaalii taasifame namni caalaan ni hubata jennee yaadna. Warra hin hubanneef, yeroodhaa fi haala mijataa warreen eeggataniif garuu itti gaafatamummaa mirkaneessuun barbaachisaadha jedhanii Aadde Adaanechi. Muudama itti aanaa kantiibaatiin qindeessaa kilaasteraa kutaa hawaasummaa kan ta'an Jaanxiraar Abbaay hawaasni akka walitti bu'u kakaasuudhaaf wanti godhamu jiraachuu isaa kan ibsan, ragaaleen mirkanaawwan hedduun jiraachuu isaa ibsanii, kana obsaan bira darbuun hin danda'amu jedhaniiru. በጣም በሚያሳዝን ሁኔታ ምናልባትም ኢትዮጵያዊነት የታዩ ምልክቶች ነበሩ። Haala nama gaddisiisuun inumaayyuu haala Itoophiyummaa salphisuun kan mallattoon mul'achaa jiru. Karaa nageenyaatii fi tikaatiin kan mirkanaa'ee jechuudha. Saba biraa kakaasuu ilaalchisee ragaalee hedduutu harka keenya keessa jira. Haala hedduu nama leeyyaasisanidha wanti godhamanis. Kanas obsaan bira darbuun yeroo sanatti waan danda'amedha. Haa ta'u malee, kun immoo itti fufaa deemuu waan hin qabneef tarkaanfiin fudhatamuu qabaa jedhani obbo Jaanxiraar Abbaay. Waa'ee hidhamtoota kanaa ilaalchisee poolisii federaalaa fi qaamolee biraa irraa deebii argannu dhaggeeffattoota keenyaaf akka dhiyeessinu Kennedy Abaatee ibsa. Dirree Deemokirasii. Barattoonni Yuunivarsiitii Amboo naannolee adda addaa irraa dhufan kanneen VOA'n haasofsiise garaagarummaa jiru irratti wal danda'uu fi wal hubachuudhaan rakkoolee uumamaan furuun ni danda'ama jechuun yaada isaanii kennan. Rakkoolee mooraa yuunivarsiitichaa keessatti ammaan dura mudatan marii fi wal hubachuudhaan furaa turuu isaaniillee dubbatu barattoonni kun. Yeroo gara maatii fi hawaasaalee keessaa dhufanitti deebi'an illee muuxannoo mooraa yuunivarsiitii kanaarraa aadaa waliin mari'achuu fudhatanii akka dhaqanii fi qooda gaarii gumaachuun marii kanarratti dubbatanii jiru. Naakoor Malkaatu barattoota kanneen walitti fiduu mariisisuun Amboorraa nu gabaase kunoo. Ayyalee jedhama. Kan dhufe hawaasaatti dhufe. Olaanaa Baqqalaatiin jedhama. Kan hin dhufe Harargee Baharraa hin dhufe. Tole, Sisaa naan jedhanii, kan ani dhufe godina Shawaa Kaabaa Salaaleerraati. Bilisummaa Geetinaat naan jedhanii, barataa seeraa waggaa arfaffaa, godina Shawaa Lixaa magaalaa Amboo. Anaan illee barataa Latii Baatirii naan jedhanii, kanan dhufe godina Shawaa Lixaa Amboorraati. Maqaan koo Guutuu Dassaalany jedhama. Joornaalizimii waggaa sadaffaan baradha. Kan itti dhaladhe magaalaa Ambooti. Hunda keessan iyyuu hedduun isin galateeffadha. Mee mooraa keessa akkamiin jiraataa jirtu amma, Ayyala? Hawaasni nu biraa dhufne, fakkeenyaaf aadaa tokko qofa beekuu dandeenya. Hawaasa keenya keessa jiru oduun dhufiniin dura. Yuunivarsiitii erga seenneen booda tiimonni adda addaa jiru. Peace forumiin jira. Kilaasiin itti barannu jira. Kilaasiin itti barannu ijoollee yookaan barattoota iddoo adda addaati aadaa adda addaa beekan, afaan adda addaa beekan carraa guddaadha kun carraan yuunivarsiitii keessatti turru kun wal barree jirra. Aadaa tokko tokko walirraa babbaraa jirra. Mana amantaatis wal barraa carraa bal'aa qabna, carraa wal baruu qabna. Waliin jireenyi gibbii keessaadha. Akkuma beekamutti gibbiin Itoophiyaadhaan ibsamti jechuun Itoophiyaa xiqqoo jaamteetiitti beekamti. Akkuma beekamutti gibbii kana keessa sabaaf sablammoota baay'ee jira. Sabaaf sablammoota afaanota garaagaraa kan qaban, eenyummaa garaagaraa kan qaban, aadaa garaagaraa kan qaban, amantaalee garaagaraa namoota qabutu as keessa jira. Afaanota garaagaraa barattoota garaagaraatti wajjin walitti barattoota naannoo garaagaraatti saboota garaagaraa wajjin hiriyoota godhachuudhaan waliin ta'uudhaan waliin jiraachaa jirra. Aadaa isaanii kabajaa, kan walii kabajaa, walii wal barsiisaa, aadaa afaanii, aadaa uffannaa ta'uu danda'a, aadaa nyaataa ta'uu danda'a, afaanota garaagaraa waliin ta'uudhaan wal barsiisaa, waliin barachuudhaan as keessa waliin jiraachuu jirra. Eenyummaa isaanii kabajaa, kan kaanittis kabajaa, hanga ammaatti akka namoota iddoo tokko dhalate waliin guddatee caala wal barree waliin ta'a, waliin jiraachuu. Akka barataa tokkootti gibbiin anaaf waa lamadha. Keessumattuyyuu namoota effectively hojjetaniif gibbiin bakka hojii gaarummaa itti dagaagfatee guddina isaa fuulduraatiif bu'uura kaawwatudha jechuudha. Faallaa kanaatiin immoo namni yoo haala gibbii ittiin barree fi akkasumas dhimma mooraa kanaa hin qabaatin iddoo jireenya isaa fuulduraa itti xureessuuf step jalqabaa itti kaawwatee bahudha jechuudha. Egaa dhufnees wanti badaan nu qunname hin jiru, dhiphina hin qabnu, haala gaariitiin barachuutti jirra. Jireenya gibbii keenyaatti olii waa baay'ee keessaa baranna. Saba afaan baay'ee walitti dhufa. Iddoon gibbii keenyaan waan baay'een baradhe. Yeroon dura kilaasii gadanaa jiru waan akkasiin beeku. Asitti dhufnaan afaan Amaariffaas afaanaan baradhe. Tigiriffaa fa'aa ijoollee Tigiree faana walitti dhufe. Ijoollee Dabubii faana afaan isaanii akkasatti jiraatanii akkasatti haasa'anii kaaffeettis mana nyaataatti kilaasittis walitti dhufne yaada gaarii waliin dabarsina. Sadarkaa elementary irraa kaasee hanga sadarkaa lammaffaa fixee kaasee waggoota muraasaa yuunivarsiitii kana gala gidduutti waan hedduun baradhee yaada. Inni jalqabaa yoon kaasee nuti aadaa qabnaa, namni hundumtuu akkasuma aadaa isaa fidee dhufa, eenyummaa isaa fidee dhufa, afaan isaa fidee dhufa, amantaa fidee dhufa. Barataan kun kallattii adda addaarra waan dhufuuf Itoophiyaa xiqqoo jennee yuunivarsiitii kana keessatti kan maqaa waamnu kuni as keessatti arguu dandeenya jechuudha. Sabaaf sablammii jechuudha. Aadaa dubbachuu qaba. Aadaa waaqessuu qaba. Aadaa nyaataa qaba. Aadaa kana immoo walirraa barachuudha. Egaa garaagarummaa keenya akkaataan nuti itti wal dandeessisnee waliin jiraachaa jirru really erga waggoota 2f 3tiin asii radical jijjiirameera, especially mooraa keenya keessatti. Egaa yeroo aadaa isaanii karaa walaloo, karaa muuziqaa, karaa diraamaa barattoota kabiraatiif yeroo waliif share goonu garaagarummaa keenya wal dandeessisuudhaaf inni tokko isa tokko akka kabajuu danda'uudhaaf carraa guddaa nu baneetu jira jechuudha. Kaabaan amma kibbatti, bahaan amma dhihatti eenyummaa jiru akkuma jirutti fudhannee barattoota kabiraatiif dhiyeessuudhaaf garaagarummaa keenya kabajnee waliif fudhannee waliif jiraachuudhaaf hojii bal'aati kan nuti hojjechaa jirru. Mee rakkoo maaltu isin mudate yeroo yuunivarsiitii keessa turtan? Rakkoo sana hoo akka barataa tokkootti akkamiin furtan? Ayyalarraan jalqaba. Walitti bu'iinsi ni uumama. Walitti bu'iinsi yommuu uumamu haasaadhaan. Hin haasofna, wal barra nama sana wajjin nam tokko fakkeenyaaf hin beeku waan ta'eef namni kun yaada hamaa narraa qaba yookaan yaada gaarii narraa hin qabu inni kun jedhee yaaduu danda'a. Maaliif waan hin beekneef wal shakkiin uumamuu waan danda'uuf nama san faana fakkeenyaaf baruudhaan, wal baruudhaan, haasa'uudhaan, aadaa isaa, maalummaa isaa, eenyummaa isaa, maal akka jaallatu, maal akka jibbu yoo bar nama kana wajjin walitti bu'uu hin danda'u jechaadha. Fakkeenyaaf peace forumiin jira, sustainable dialogueiin jira. Akkuma jedhame sustainable dialogueiin kun kan hojjetu sabaaf sablammii irraa kan dhufan ijoolleen sabaaf sablammii irraa, amantaalee adda addaati, islaamarraa, kiristaanarraa, ortodoksii irraa, waaqeffataa irraa, amantaalee adda addaa irraa kan dhufan kan walitti dhufanii afaan adda addaa kan haasa'an, aadaa adda addaa qabatanii dhufan walitti dhufanii waggaa tokko guutuu isaan kanas haasaa wajjiniin turra, namni kun walii yaaduu jalqaba jechaadha. Walitti bu'iinsi dhiphataa deema jechaadha. Waan wal bareef walitti hin bu'u namni kun jechaadha. Karaa saniinis hir'isuu dandeenyee jirra. Fakkeenyaaf obbolaan kiyya tokkoof tokko yoo walitti bu'an callumadhee yoo dhiise, maaltu naga jedhee yoo dhiise, walitti bu'iinsi xixiqqaan sun guddachuu danda'a. Namoota walitti fidannee araarsuun, nama walitti beeksisuun, namni akka walii yaadu gochuun bakka hojii xixiqqaadha nuuf. Hangama kiyyaan waggaa 5 ture keessatti namoota hedduu walitti fidee araarsee jira. Gamasumatti rakkoon oduu hin guddatin gabaabsinee fixuudhaan furuu dandeenyee jirra. Waggaa 2 dura yuunivarsiitii keenya keessatti abaluun kaabarraa dhufee, abaluun kibbarraa dhufee. Yaada jedhu qabachuudhaani barattoota gidduutti xiqqoo ishee dhabdee xiqqoonuma wayii ture. Maybe ka'umsi isaallee iddoo biraas ta'uu danda'a. Egaa ijoolleen baay'ee yeroo sana gibbii gadhiisanii ba'aniiru. Warri jiran immoo gibbiitiin ala turan. Qaamoliin seera kabachisna jedhan doormii dhufanii eeyyama keenyaatiin ala doormii cabsanii, lookara keenya cabsanii, ijoollee doormii keessa turre, ijoollee lama turre. Reebicha hamaa nurratti geggeessan. Badiin nurratti qaqqabee guyyaa sanii still hamma 6tti na keessaan baane ture. Mooraan keenyis immoo bulchiinsa cimaa fi jabaa ta'e waan qabuudhaa fi barattoota keenyaaf barattoota warra kabiraa wal bira qabuudhaan akka araarri ta'uu godhame. Rakkoon boriftaanis jiraachuu danda'a. Isin barattoota yuunivarsiitiiti, bakka buutota biyyaati, bakka buutota addunyaa taatu. Rakkoon yoo mudate mooraa yuunivarsiitii keessatti akkamiin furtu? Mala rakkoo asitti ittiin furuu bartan kan ammoo akkamiin fudhattanii gara hawaasa keessaniitti, akkamiin fudhattanii gara bakka dhaloota keessaniitti, hawaasa tajaajiluudhaaf baataniitti fudhatanii deemtu? Akka kootti waan yaadu tokko, aadaan, sabummaan, afaaniin, qomoon, lagaan wal qooduun akka dhaabbatu goona amma danda'ametti. Furmaata jedhee kanan fudhadhu, namni kamiyyuu hiriyyaa walitti aanu wal harkisuu otoo hin taane wal gorsuudha. Hamma danda'ame buqqisee wal darbachuu otoo hin taane jabeessee hidda isaa wal jabeessuudha jechuudha. Yoo kana ta'ee biyyi tokko socho'a. Nuti motora biyyaati jechuudha. Furmaata ta'a jedheen kan amanu, especially yuunivarsiitii keessatti barattoonni eenyummaa isaanii, afaan isaanii, amantaa isaanii akkuma jirutti fudhatanii barattootaaf karaan isaanitti waliif qoqqoodachuu danda'an otoo mooraan yuunivarsiitii otoo babal'isuu danda'e, miidiyaaleen VOA dabalatee waan siyaasaa afarsuu dhiisanii ijaarsa eenyummaa, ijaarsa sammuu, ijaarsa tokkummaa irratti otoo hojjechuu danda'anii, kun furmaata isaa kabiraatti jedhee tana nama. Akka biyyaattis ta'e akka gibbii yuunivarsiitii keenyaattis garaagarummaa yaadaatu baay'ata. Wal hubachuu dhabuu irraan garaagarummaa yaadaa kana akka gaariitti fudhachuu dhiisuudhaan rakkinni uumamaa ture. Kanaaf garaagarummaa yaadaa kan jiru kana gaarii ta'uu isaadha hubatanii guddinaaf, jaalalaaf, wantoota garaagaraatiif, bu'aa biyyattiifis akka basic ta'etti fudhatanii itti deemuudha gaariidha jeetti yaada. Dhaloota ammaa kana wanta tokko nu godhu irratti baay'ee cimnee irratti hojjechuu qabna. Fakkeenyaaf, namoonni dhimmoota adda nu godhan, adda nu baasan, jibbiinsa nu keessatti uuman irratti hojjetanii tokko godhuu yoo danda'an, namoonni sun hundinuu wanna tokko nu godhu irratti, jaalala irratti yoo hojjetan tokkummaa fiduu hin danda'an jedhee yaada. Wanna tokko nu godhu irratti, wanna nu fayyadu irratti hundi keenya yoo hojjanne tokko taanee, dargaggeessi, kan barataan, abbootiin amantaa, warroonni siyaasaa itti hojjetan, bulchitoonni biyyaa guddaan xiqqaan dhimma tokko nu godhu irratti yoo hojjanne tokkummaan hin dhufa jedhee yaada. Jaalallis dhufuu hin dhufa jedhee yaada. Barattoota Yuunivarsiitii Amboo, Ayyala, Olaanaa, Siisaay, Guutuu, Latii, Bilisummaa, hunda keessaniyyuu maqaa Raadiyoo Sagalee Ameerikaa qophii Afaan Oromootiin isin galateeffadheera. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a 2:30 jalqabee hanga sa'a 3tti meetir baandii 22, 25 31 irratti wiixataa hanga jimaataatti qophii Afaan Oromoon dabarsu asirratti raawwata. Qophii boruutiin walitti deebinaa, nagaatti bulaa. Amma sagantaa Afaan Amaaraatu itti fufa.